Kitaabni mata dureen isaa Barraaqa Jeebanaa jedhu kan dargaggoo malkaamuu kateeloon barreeffame giddu galaa galma aadaa Oromootti eebbifame. Qabiyyeen kitaabichaa seenaa uummattoota kuushii fi uummata Oromoo, sirna gadaa, aadaa fuudhaa fi heerumaa, sirna mootii Oromoo, amantaa Oromoo durii, eebba Oromoo, duudhaalee Oromoon kaleessa ittiin bulaa ture kan of keessatti hammatudha. Qabiyyeen kitaaba kunichi walumaa galatti boqonnaa 8 of keessaa qaba. Boqonnaa jalqabaa irratti seenaa uummattoota kuushiitii fi uummata Oromoo jalqabarraa haga ammaatti akkaataa isaan jiran boqonnaa tokko keessatti ibsameera. Achi irra darbuun boqonnaa 2-4 hanga 6-8 kan jiran bal'innaan aadaa fuudhaa fi heerumaa Oromoo, sirna gadaa Oromoo, sirna mootii Oromoo, amantaa Oromoo durii, eebba Oromoo kana hunda of keessatti qabatee as keessatti barra'ee kitaaba kana keessatti dhiyaateera jechuudha. Uwwisni kitaabichaas uummata Oromoo fi sirna gadaa kan bakka bu'u akka ta'e barreessaan kitaabichaa dargaggoo malkaamuu kateeloo ni dubbata. Abbaan gadaa kuni yookaan abbaan gadaa jechuun sirna gadaatiin bula. Sirni gadaa waan kana hunda of keessatti hammatee of gubbaatti baatee jiraata jira jechuudha. Kana jechuun gama biraatiin wanni hundinuu kan inni irraa dhufe sirna gadaa bu'uurri isaa sirna gadaa ta'uu isaa mul'isa jechuudha. Fakkeenyaaf yoo sii fudhadhe sirni gadaa kan jalqabame jaarraa 16ffaan dura yoo ta'u sirni dimookiraasii ammoo jaarraa 19ffaa keessa. Sababa COVID-19 namoonni hedduun osoo hin hirmaatiin hafanis hirmaattoonni tokko tokko akka jedhanitti dargaggoonni Dhaaloonni amma aadaa keenya eessa jira jedhee barbaadee qoratee barreessee dubbistoota biraan gahuu dhabuu hanqinatu jira. Kanarratti cimnee deemuu qabna jechuun hirmaattoonni tokko tokko dubbatanii jiru. Waan akka dhageetti nu biraan ba'e isaanii haga danda'anitti dirqami guddaan nurra jiru barreeffamaa ol kaa'u. Addeessila aadaan itti hattee jirtu, addeessila duudhaa itti hattee jirtu neglekti godhiisa. Warra kan akka tokko irra muudanii dabariisa. Nabeenna hin barbaadiisaa ba'e dhugumaanuu aadaan tiyya eessa jirti, eessatti wana jalaa hafanii waan jedha garagalee filaalliisaa malee. Artii biyya kanaa ilmi teetu, barreeffama biyya kanaa teetu, kitaabota hedduun dubbinya, kitaaba waan sirna gadaa irra barraa'uun dubbinya, kitaaba seenaa Oromoo irra barraa'uun dubbinya, kitaabota hedduu isaan dhagarta, innaa isaan barreeffamanii dhagartuun dhagarta. Namni gara uummataa erga bu'ee, namni gara hayyootaa erga bu'ee, namni uummata san keessaa of fuudhee hiri ol fidee ka'ee waan san deebisee uummata akka hin jiru yeroo hedduu. Magaaluma kana keessatti kitaaba lamaa isaan laalee riifeer waan godhee qaban erga gadsiisa ergaa jechuudha. Kanaafuu keessattuu namoota waan seenaa barreessinuuf, namoota waan aadaa barreessinuuf aduu of eeggannee because aadaantu akka malee keessa bal'oo, seenaan kun akka malee keessa bal'oo, waan kanaa dhaloota dubbisiisaa deemu lafa kenna. Isin sanarra aduu xiyyeeffanne. Gama biraatti insaayitii yookiin ilaalcha kenna akka dansaa dhageetti irratti aduu godhanne guddoo waan dansaa jedha. Ati immoo jabaadhu guddoo magaala toome. Amma leela arrabarraan hambura.